اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, kan dhiiraa kan dhalaa, xiqqaa guddaan keessanuu, warreen darsii Quraana akkamitti qaraana jettuu hordoftan, sagantaa teenyaa tan arraa tan darsii lammaffaa qabannee dhiyaannee jirra. Qopheessaan sagantaa tanaa ana Usmaa'il Alishootii. Sagantaa wajjiin turtii gaarii. إذا وعى القرآن حين لا Egaa darsii dabarte keessatti qubeelee Arabaa 28 laallee dabarsineet jirra. Isaanis aliif, baa, taa, thaa, jiim, haa, haa, daal, zaal, raa, zaay, siin, shiin, swad, daad, طاء، زاء، عين، غين، فاء، قاف، كاف، لام، ميم، نون، haa، waaw، yaa jechuudhaan qubee 28 kana laallee sagantaa itti aanutti walitti deebina jechuudhaan adda baane. Inshaallah akkuma sagantaa dabarte keessatti gara duubaatti isiniif baallamnetti, arraan tanaas qubeelee 28 iddoo uumama isaanii, sagalee isaan kennanii fi ramaddiin isaan keessatti argaman kan itti barannu tahaa inshaallah. Qubeeleen Arabaa akkaataa dubbifama isaaniitti sagaleen isaan kennan gareedhaan bakka lamatti kan qoodaman hogguu ta'u, isaanis qubeelee sagalee qalloo kennanii fi qubeelee sagalee furdoo kennan jechuudhaan gareedhaan bakka lamatti adda qoodaman. Gareen qubee sagalee qalloo kennan kan jennuun qubee hogguu sagalee isaanii baafnu hidhiin teenya adda banamtu qubeelee sagalee qalloo kennan jechuudhaan garee takka jalatti ramanna. Garee qubee sagalee furdoo kennan tan jennuun ammaas qubeelee hogguu sagalee nuuf baasan hidhiin teenya geengoo yookaan marsaa taatuuni qubeelee sagalee furdoo kennan jechuudhaan garee takka jalatti ramanna. Mee ammaan tana qubeelee Arabaa 28 akkaataa uumama isaanii, sagaleen isaan kennanii fi gareen isaan keessatti ramadaman takka takkatti ilaalla inshaa Allah. Qubeen takkaffaa qubee aliif hogguu tahuu, sagaleen isiin nuuf kennitu sagalee aadhaati. Sagaleen aatun akkaataan uumama isii hidhiin adda banamtee, ilkeenis adda banamtee, afaan keenya hidhiirraa ilaa hanqaa kokkee jalaatti adda banamee sagalee a jettu kokkee gara gadiirraa ol baasuudhaan uumna. A, A, A. Qubeen aliiftun ramaddiin isii ramaddii qubee sagalee qalloo qabdu jalatti ramadamti. Sababni hogguu sagalee a jettu baasnu hidhiin teenya waan adda banamtuuf jecha. واروي به كونا غدا عطشا. Qubeen lammaffaa qubee baa hoggaa taatu, qubeen baatun akkaataan uumama isii hidhii teenya lameen wal xuysisnee, ilkeen xiqqoo adda banamtee, afaan keenya harri keessaa ilaa hanqaa kokkee gadiitti banamuudhaan hidhii wal xuyxee jirtu adda baasuudhaan. Sagalee qubee tanaa uumna. Baa, baa, baa. Qubeen baa ramaddii qubee sagalee qalloo kannituu jalatti kan ramadamtu hogguu ta'u, kunis sagalee baa tana hogguu uumnu hidhiin teenya waan adda banamtuuf jecha. داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا. Qubeen sadaffaa qubee taa hogguu taatu, akkaataan uumama qubee tanaa hidhiin lachuu xiqqoo adda baatee ilkeenis xiqqoo adda bahuudhaan arraba keenya fiinxa isaa ilkee hara duubaa bakka irgoo wajjiin walitti dhuftutti fiinxaa arraba keenyaa kan gara duraa itti ol maxxansuudhaan afaan kara keeysaatiin ilaa hokkee gaditti banuudhaan arraba bakka jirurraa buqqaasuudhaan hafuura afaan keessa jiru alatti gadhiibuudhaan qubee taa tana uumna. Taa, taa, taa. Qubeen taatun ramaddii qubee sagalee qalloo kannan keeysatti ramadamti. Sababni hogguu sagalee qubee taa tanaa uumnu waan hidhiin teenya adda banamtuuf jecha. ولم يعد في روحي. Qubeen afraffaa qubee saa hogguu taatu, akkaataan uumama qubee saa tanaa hidhii teenya xiqqoo adda bannee fiinxaa arraba keenyaa kan gara duraa ilkee gubbaatii fi ilkee jalaatiin walitti qabuudhaan afaan keenya kan gara keeysaa ilaa hanqaa kokkee gadiitti banamuudhaan hafuura afaan keenya keessa jiru alatti gadhiibuudhaan ilkee teenya arrabarraa buqqaasuudhaan qubee saa jettu tana uumna. Saa, saa, saa. Qubeen saa garee qubee sagalee qalloo kannitu keessatti ramadamti. Kunis qubee saa sagaleesii hogguu dubbisnu waan hidhiin adda banamtuuf jecha. بمورد أخلاقهم كانت هي القرآن. Eegaa obboleeyyan kiyya kan islaamaa warreen darsii qur'aanaa akkamitti qaraana jettuu hordoftan, darsiin lammaffaa tan arraa asitti xumurti. Inshaa Allah darsii itti aantu qubee itti aanturraa eegallee wajjiin laaluu teenya inshaa Allah. Ilaanqaa sagantaa itti aanuun walitti deebinutti nagayaan naaf jiraadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. في أعماقنا أعماقنا الإيمان اقرأ.